Aakhiraalee Rabbi ati nu geessisi. Dhufaa jirra, Rabbi nu qopheessi. Tokkocha kiyya, dhufaa jirra, Rabbi ati nu qopheessi. Ijoollee qaywaxii fi hallichaa bichaa si gaafattee qananii irraa hin duune san dagattee, Rabbi ati nun taasisin. Daaru Salaamii, Rabbi ati nu gahi. Daaru Salaamii, Rabbi ati nu gahi. Daaru Salaamii, Rabbi ati nu gahi. Niitii namarraa duutu waliin hara baafannee, ta namarraan duunetti bayuu si gaafanne, Rabbi ati nu gammachiisi. Mana keessaa du'an keessatti golgola halkaniitii fi iftuudhaan si gabbarree, mana keessaa hin duunetti galuu si gaafanne, Rabbi nu gammachiisi. Dargaggummaa irraa du'an tana keessa si saamannee, yoo waan bariisifannee, dargaggummaa irraa hin duuneen badhaafamuu si gaafanne, Rabbi nu dhagahi. Aamin, aamin, Rabbi na dhagahi. Waan yaadannee si gaafannellee nu gammachiisi. Waan hanqannellee itti nu guuti, yaa Allahu. Waan dhaqqabnee maganfannellee jalaa nu baasi. Waan hanqannellee itti nu guuti. Isinii dhagahee deema addaan galaa, yaa Rabbi nuun jedhe. Deema addaan galaa, yaa Rabbi ati nuun jedhe. Homa rakkoo tahe oduu, yaa Rabbi nu godhe. Homa rakkoo tahe, homa cinqaa tahe, homa deegaa hiyyummaa tahe, homa laa'oo tahe, homa baashee tahe, homa buqqa'a tahe, yaa Rabbi ati nurraa deebisi. Nama keenna hin buqqisinii, yaa Rabbi nu ijaari. Bakka jirutti deebisi, yaa Rabbi nu ijaari. Nama gartee mala nutti baase malli itti haa bayu, yaa Allahu. Nama boolla nuu qote ofii itti haa jigu, yaa Allahu. Nama dhukkuba nuu dhuube ofii haa dhugu, yaa Allahu. Nama dirmaa nu jala kaahe ofii itti haa dirmu, yaa Rabbi nu gammachiisi. Amiin, amiin, yaa Rabbi nu gammachiisi. Teennaa fi ta'an baallee, yaa Rabbi nurraa dhooggi. Teennaa fi ta'an baallee, yaa Rabbi nurraa dhooggi. Maraattuun akka kiyyaa kuni faati lafoo fi lafa itti deeme jaliili hoo amma gara xumuraa jira. Xumura kanatti nu dogoggorsiifti, danqiiti, yaa Rabbi nurraa qabi. Hawaa nafsee nutti kaafti, danqiiti, yaa Rabbi nurraa qabi. Jarjara nutti kaafti, danqiiti, yaa Rabbi nurraa qabi. Ila yoo nu qoloo miicannullee nu jala laalti, yaa Allahu. Yoo nu kophee haarawa godhannee mooftuu qalamaan dhawannullee nu jala laaltee waa dubbatti, gurri nu dhagaha, yaa Allahu. Kaleellee situ nurraa tiise, ammallee situ nurraa tiisa. Abdii keenna hoo, Rabbi najaa nu baase. Qormaata duniyaa najaa baanee nagayaan siin wal gahu, yaa Rabbi nu waffaqi. Abu Sa'd as-Sa'daanii imra'aa saalihaa haadha mana isaa, yaa Rabbi ati naa godhe. Kuni ilmaan barakaa qabu tartiibaan haa horuu, yaa Rabbi na gammachiisi. Kuni horee bakkaan gayuu dhabe malee bakkaan gahee ta dhalatte barakaa haa godhattu, yaa Rabbi naa dhagahe. Anallee fiixaa tiyya tana caaltu, yaa Rabbi naa godhi. Akkasuma tokko tokkoon ijoollee biyyaa biyyoo teenna keessa jirtu najaa naa baasi, fiixaan isaanii barakaa haa godhattu, yaa Rabbi nu gammachiisi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi ati nuun jedhi. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاك الله.